لله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. أما بعد، just one message. كتابة دكتور ناجي العارفي دان براي كان بيجي سدومي جاك أبا just one message. رجعتو seeking the true serious دوغا إيمان دوغا بربادو اتفوف just one message ergaa tokko kitaaba Dr. Naaji Arfaaj barreeffame kana just one message ergaa tokko reduction to those who seek the truth sincerely, honestly, open mind. Kitaabni kun kan ta'uuf namoota dhugaa qulqullummaan barbaadanii fi amanamoo fi namoota sammuun isaanii banaa ta'aniif. Kitaabni kun kontentii nuuf keessaa qabu tokko pre-reading questions gaafii dubbisaa duratti straight to the point kallattii sirriitiin gama qabxiitti the one guarding the Bible of Old Testament rabbii tokkicha dhugaa waaqeffamuun kitaaba matsaafaa kakuu moofaa keessatti the one guarding the Bible of New Testament rabbii tokkicha kitaaba matsaafa kakuu haaraa keessatti the one guarding the Quran rabbii tokkicha quraana keessatti in conclusion xumura content yang of keessaa qaba jechuudha. Pre-reading question gaafilee dubbisaan duratti what is just one message ergaan takkittiin maal what does the Bible say about it matsaafni maal jedha waa'ee kanaatti what does Quran say about it quraanni maal jedha kana irratti what is your opinion about it yaanni kee kan irratti maal just one message straight to the point kallattiidhaan gama qabxiitti after the creation of the Adams just one original message has been repeatedly delivered to mankind throughout the history of humanity. Erga abbaan keenya Aadamiin alayhi salaam uumame ergaan tokkittiin tan jalqabaa originaalli ilma namaatiif irra deebi'amtee kennamte. Seenaa dhala namaa keessatti. Kanaaf to remind the people about it and bring them back on the track. Kana uummata yaadachiisanii ilma namaa daandii sana irratti deebisuuf many prophets and messengers including Adam, Noah, Abraham, Moses, Jesus and Muhammad were sent by the only true God to convey this message. Nabiyyoonni hedduun ergamoonni hedduun dabalatee abbaan keenya Adam alayhi salaam, Nuuhi alayhi salaam, Ibrahim alayhi salaam, Muusaa alayhi salaam, Yesuus alayhi salaam, Isaa alayhi salaam, Muhammad alayhi salaam ergamanii turan rabbii tokkicha dhugaan irraa akka ergaa geessaniif. The true God is only one God. Rabbiin dhugaa waaqni dhugaan gabbaramu rabbii tokkicha qofa. The worshipping alone isa qofaatu gabbaramuu waaqeffamuu haqa godhata. Keep is a commandment. Ajajni kasaatu eegama. The true God rabbiin dhugaa the creators uumaa waa maraati. Rabbiin Aadamii alayhi salaam the God is one. Rabbiin Aadamii waaqessaa ture rabbii tokko. Nuuhin alayhi salaam rabbii tokko waaqessaa ture the God is one. Nabiyullah Ibrahim alayhi salaam the God is one rabbii tokko waaqessaa ture. Musaanis the God is one rabbii tokko waaqessaa ture. Rabbii tokko gabbaraa ture. Jesus alayhi salaam nagaa firamman isaan hundarratti haa jiraatu rabbii tokkicha waaqessaa ture. The God is one. Muhammad salawaatu rabbii wa salaamu alayhi the God is one rabbuma tokkicha isaan waaqessaa turan saniinis waaqessaa ture. God is seen those emerging prophets as well as him as the prophet messenger to accomplish several tasks in the mission. Rabbi subhanahu wa ta'ala nabiyyooti hedduu baay'ee ergaa ture fi ergamootaas akka raawwataniif hojii itti kenname san fi ergama itti kenname san akka xumuraniif
ergamoonni isaanii kenname san keessaa ergamni isaanii kenname tokko to receiving guidance from the God and deliver it to their people. Rabbi irraa subhaanahu wa ta'ala qajeelfama fuudhanii ilma namaa yookaan uummata isaanii geessuudha. Biyyiin rabbiin nabiyyoota yookaan ergamootatti kenna. Lammaffaan to convey the message that God is one to their people. Ergaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokko kan gabbaramu kan waaqeffamu tokko jiru uummata isaanii geessuudha. Sadaffaan ammoo to be good example to their people. Fakkeenya gaarii akka uummata isaaniitiif tahaniif ergaman. Afuraffaa to instructing their people to fearing God, keep His commandment. Uummata isaanii akka eejaniif akka rabbi sodaatti uummata isaanii eejanii fi akka eeja rabbii raawwatan isaan eejuuf. Shanaffaa to teaching their followers important things like religions and moral matters. Hordoftoota isaanii barsiisuudhaaf wantoota barbaachisoo ta'an amantii fi akhlaaqa naamusa adaba ilma namaatiif feesisu waan barbaachisu. Ja'affaa to guiding those who deviated, disobeying the law and worshipping other god or idol. Akka qajeelchaniif jecha namoota karaarraa dabaniif rabbii isaanii didanii waan biraa waaqa tolfamaa gabbaraniif akka karatti qajeelchaniif ergaman. Torbaffaa to tell a people about their final destination last day, what leads to paradise and hell. Akka uummata isaaniitiif himaniif guyyaa irraa xumuraa akka jiru guyyaan akhiraa akka jiruu fi akkasumas waan guyyaa san gama jannataa nama qajeelchaa fi gama ibiddaa nama oofaa akka uummata isaaniitti himaniif. Nabiyyoonni fi ergamoonni ergaawwan yookaan ergama torban kanaan ergaman. It is the same the God who creating this appropriate all humans and all animals and all objects. Kanaaf tokkuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyyoota hunda kan erge kan nama hunda uumee akkasuma bineensota fi wantoota hunda kan uume Rabbiin tokko akka ta'e. In other words, it is this one true God who creating the whole universe. Rabbiin haqaan dhugaan gabbaramu Rabbii tokkicha isa yuunivarsii alama kana uuma kana hunda uumee all its second waan isii keessa jiru hunda uumee he is the creator of the life isa jiru sana uumee the this du'aas uumee the life after this jireenya du'a boodaatis ka uumee Rabbii tokkicha. The oneness of this true God, the Creator, is clearly evident and easily traceable in the Holy Scripture of the Jews and the Christians and Muslims and others. Kanaaf Waaqni Rabbi subhaanahu wa ta'ala tokkichi uumaati kan mul'atu akkuma salphatti ragaan saatifaa kan ta'e ragaawwan amantaawwan garaagaraa keessatti amantaawwan Yihudaatii fi Kiristaanaatii fi Muslimaa fi kanneen biroo hunda keessatti tokkichummaan Rabbii mul'ata. Studying the concept of the God in the Bible, in the Quran, sincerely, objectively, researcher or the seeker of the truth would be able to define the sum of uniquality belongs to the true God only. Dhugumatti namoonni qo'atee waa'ee tokkichummaa Rabbii matsaafa keessatti Qur'aana keessatti dhugaadhaan kaayyoodhaaf warri dhugaa barbaadan dhugaa sanni argatan. Dhugumatti qulqullummaa akka taatee fi kan dhugaan gabbaramu waaqa Rabbi subhaanahu wa ta'ala qofa akka ta'e. The sum of this equality distinguishes only one true God from the other claim God. Dhugumatti wantoonni addaan baasan Rabbiin dhugaa waaqeffamuu fi kan namoonni waaqa jedheen arguuf yookaan beekuuf wanti itti addaan baasan jirti. This one true God is the creator and not created. Tokkoffaa Rabbiin dhugaan waaqeffamu, Rabbiin dhugaan gabbaramu, Rabbii uumu, not created kan hin uumamne. Qualitiin ulaagaan jalqabaa tokko Rabbiin dhugaan waaqeffamu, gabbaramu, Rabbii hin uumamne ta'uudha. Lammaffaa this one true God is one Rabbiin dhugaa waaqeffamu, dhugaan gabbaramu tokko. Not the three sadii miti moo hedduu miti
he has no partner inni hiriyaa yookaan shariika saahiba waahila hin qabu. This one true God is invisible. Rabbiin dhugaan gabbaramu dhugaan waaqeffamu hin mul'atu. No one can see him in this life. Nam tokkolleen jireenya duniyaa kana keessatti isa arguu hin danda'an. He is not manifested or incarnated in other form. Kanaaf inni hin mul'atu bifoowwan yookaan karaalee garaagaraatiin duniyaa kanarratti. This one true God is eternal. Rabbiin tokkichi dhugaa waaqeffamu, dhugaan gabbaramu kan bara baraati. He does not die or change. Inni hin du'u hin jijjiiramu. This one true God is not in the need of anyone. Rabbiin dhugaan tokkichi waaqeffamu gargaarsatti hin haajamu akka haadhaa, akka jaartii, akka ilmaa, anything like. Fakkeenyaaf wantoonni akka dhugaatii, nyaataa fi gargaarsaa. But others in need of him. Garuu wantoonni biraa sanitti haajaman. Masfartiin itti aantu ulaagaan waaqa dhugaatii fi kaan adda ittiin baasan one true God is a unique in his attribute. Rabbiin dhugaan waaqeffamu, dhugaan gabbaramu sifa isaatiin adda. No one is like him. Wanni takka illee isatti fakkeeffamuu hin danda'u. Wanti takka isatti cinaa qabu mee madaalamuu hin danda'u. Isas fakkaachuu hin danda'an. No humans. Ilmi namaas ta'ee animal description cannot be attributing namaas ta'ee bineensonnis ta'ee wantoonni biraatis sifa san qabaachuu hin danda'an, amala san qabaachuu hin danda'an. Wantoota ulaagalee kanneen qabannee fi waan isa qofaaf taatu qabannee examine qorannee eegana ammas rejecting any claim God eegana waaqa tolfamaa ilmi namaa waaqa jedhuun dhiisuu dandeenya. Now let us turn to discuss the one message mentioned above and cite the some of the biblical and Quranic verse confirming the oneness of the God. Amma fakkeenyaaf qabxiin ijoon nuti asirratti ibsu barbaannu ergaan takkittiin asiin olitti kaafame kan matsaafaa fi Quraana keessatti dubbatamanii mirkaneessan tokkichummaa Rabbii. But before that, I would like to share with you this. Sandurat yaadota kanneen isin waliin qoodachuun barbaadu. The same Christian mates wonder so believe that the God is one. We believe in one God. So what is the point? Namoonni kiristaanaa tokko tokko jechuu danda'an maali kun dinqiidha, beekamaadha, Rabbiin tokko kan itti amanus waaqa tokko, kanaaf maaliif qabxiin kun barbaachise jechuun isaanis hin hafu. Haa ta'u malee, based on the great deal of reading and studying materials of the Christianity and dialogue with many Christians, I came to understand that I perceive this one true God. Haa ta'u malee, eegaan kitaabolee hedduu dubbisee wantoota hedduu qo'adhe, wantoota amantaa kiristaanaa irratti barreeffamanii fi haasawwan namoota kiristaanaa hedduu waliin godhe booda ani hubachuu naaf hubatamaa dhufe. One God jechuun Rabbiin tokkichi isaan jedhan the God is Father, the God is Son, the God is Holy Spirit. Waaqni abbaadha, Waaqni ilma, Waaqni hafuura qulqulluu kan jedhu kan. So based on the common sense and the simple logic. Kanaaf wantoota waliin fi loojika salphaa kana irratti hundoofnee sinzaalii dhugumatti the honest of seeker of the truth good. Namoonni dhugumaan amanamummaan dhugaa barbaadan wantoota kanneen akka sababaatti dhiyeeffatu. What do you mean by saying the God is one? Maal jechuu barbaadan? Gaafa waaqni tokko jettu, why do you refer to three God? Yeroonii fi waaqni sadii jettan. Is the God is one in three? Rabbiin tokko sadeenichi moo three in one? Sadii tokkooti. Kun maal jechuudha? In addition to that, itti dabalee according to the Christian dogma akka barsiisa amantaa kiristaanaatti these three gods
Waaqni sadeenii kun have a different identity. Maalummaa yookaan wantoota adda addaa eenyummaa adda addaa qabu. The image, fakkii, roles, hojii, and function dalagaa garaagaraa qabamu kam. The Godfathers, Waaqayyo Abbaa gizee jettamu. The Creators, uumaadhamu. The Godson, Waaqayyo Ilmaa. The Savior, kan baraaru. The God Holy Spirit, the Counselor, hafuura qulqulluun yookaan mari'achiisaadhamu gorsaadha. By the way, kanaaf if the Jesus yoon fi Yesus the God the Son Waaqayyo Ilmaati is really God dhugumatti Waaqa, the part of the one God, or yookaan kutaa Waaqa tokkicharraa does this a contradicting waliin dhabu waan Baaybiliin gabaasii waliin self-reporting that no one can see God. Baaybiliin akki jedhu nam tokkollee Waaqa nagarree jedha. His voice nam tokkollee sagalee isaan dhageenye jedha. Bible state that. Baaybiliin kan dubbatu kitaaba Yohaanis boqonnaa 5:37 you have never heard his voice nor seen his face. Kitaabni Yohaanis boqonnaa 5:37 tokkoon keessan sagalee Waaqayyoo hin dhageenye tokkoon keessan sin agarree jedhe fuula isaa. Kitaaba Timootewos keessatti immas boqonnaa 6:16 no one has ever seen him. Nam tokko isa agarre no one can see him. Agaruus hin dandeessan jedha. No one can see him still alive. Nam tokko na agaruu hin danda'u haala jiru. Kitaaba Exodus 33:20 irratti kanuma bu'uureffachuu fi barreeffamoota kontekstii Baayibilii irratti hunduunee I sincerely and honestly wonder how we can reconcile dogma that Jesus is a God. Barsiifama warra kiristaanaa kan Yesus Waaqa fi akkasumas kitaabolee matsaafaa keessatti kan hin agarin no one has ever seen a God. Nam tokko kan Waaqan agarre jedhuu fi nam tokko sagalee isaan dhageenye ka jedhu waliin wal dide. Kanaaf believe the Jews at this time hin taane Yihuudoonni yeroo sanitti maatii isaa his family his follower duuka buutonni Yesuusis kan isa agarre hin taane the God's Son doesn't believe hearing his voice. Is there anyone secret or hidden purpose? Kana keessatti icciitiin tokkollee hin jira moo faayidaan dhokattuutu jira? Concerning truth about God, waa'ee dhugaa Waaqa tokko ta'uu barbaadu kana keessatti. In the Bible, matsaafa keessatti the true God emphatically testify, I am the Lord, there is no other God. I have not spoken in secret, no kept my purpose hidden. I am the Lord, I speak the truth, I make and known what is right. Kitaaba Isaayyaas boqonnaa 45:19 keessatti ani Waaqa tokkicha Waaqni biraa hin jiru. Ani iccitiidhaan hin dubbadhu yookaan faayidaan barbaadu dhoksee hin dubbadhu. Ani Waaqayyoodha. Ani Gooftaadha. Ani speaking the truth. Ani dhugaan dubbadhu. I make now what is right. Waan sirrii ta'e. So what is the truth? Kanaaf maali dhugaan san? Mee verse boqonnaa kana irra deebii dubbisi yaalime waan akka inni ta'e. Now let us take off on the journey of taking truth. Mee fakkeenyaaf mala keenya kan dhugaa barbaadu kana itti haafufnu waa'ee tokkichummaa Rabbii irratti Baaybiliin maal akka jedhuu fi Quraanni maal akka jedhutti dhuma imala keenyaa kan irratti erga after your critical and sincere and honest and thoughtful reading of this booklet, particularly words citing below, I would like to know your reaction and view. Tell us as objective as possible.
I cite the verse without any comment. Please read the carefully verse critically and without any preconditions.